abbaa manaa koo zinaa irratti qabee yookaas baala gummaa irratti qabee harka qullaa isa hambisee seenaa obboleettiin kiyya takka nuu qooddee isinitti himaa. Viidiyoon kiyya yoo isinitti tole laayikii gochuun dagatina. Keessaafuu namoonni baay'een keessan dhaggeeffattanii garuu laayikii hin gootanii maaliif akka ta'e hin beeku natti mul'isa. Yeroo namni laayikii godhee bira darbu akkas gochuu hin qabdan. Yoo dandeessan laayikii godhaa. Laayikii gaafa namoonni baay'een laayikii tuqaa gaafa jedhan namni baay'een waan qarshii kaffalutti fakkaata laayikiini. Laayikiin jajjabinuma nama gargaara. Lammaffaa immoo akka yuutuubiin gara biraatti sirriitti deemu fayyada malee laayikiin waan fayyadu hin qabu dhugaa dubbachuu fi garuu akka yuutuubiin sirriitti deemu godha. Lammaffaa immoo jajjabina sii ta'a jechuudha laayikii jechuun malee laayikiitti qarshiin hin kaffalamu. Namni tokko tokko waan akkasii fayyadee bira darbinatti fakkaata nama ajaa'ibdanii. Inni itti aan obboleeyyan kee biyya arabaa jirtan hundi keessa yuutuubii banadhaa. Hundi keessa banattanii hawwii kooti nama Abdullaaf jedhu yuutuubii isaa sarchii godhaatii deemaa isa jalaa akkaataatti yuutuubii banan jedhaa barreessaati isaa booddee isinii baha. Hundi keessa yuutuubii banadhaa irratti hojjetadhaa. Har'allee ta'e booda ijoolleen biyya arabaa jirtan inshaawwadamina hundi keessa yuutuubii banadhaa irratti hojjetadhaa. Keessaafuu namoonni waayifaa qabdan dhugaa dubbachuuf nama daataa ji'atti ibbaaf meeqa guutee fayyadama maaliif bu'aa naan qabu garuu daataa ani har'a ibbaaf aga 50 guutu kun osoo gara biyyaa ergee birrii 50 hagam akka ta'u ni beektan biyyatti osoo ergame garuu taa'uu mannaa asuma yaada tokko yeroo barachuu wal barsiisuu ka jedhamuuf malee garuu warri waayifaa qabdan sirriitti irratti hojjedhaan amsa kiyya asumaan gara seenaatti. Ani haadha ijoollee afuriiti. Biyya Arabaa waggaa 17 jiraadhe. Yeroo duraa mucaa durbaa godhee gara biyya Arabaa dhufee achii deebi'ee jireenya sirriitti naaf waan hin mijanneef yookaas manni ani ijaare naannoo magaalaa malee magaalaa keessa waan hin taaneef anis gara biyya Arabaatti deebi'ee mana ajab nama jechisiisu magaalaa keessatti ijaaree ammas gara biyyaa deebi'ee haadha ijoollee 3 ta'ee walumaa galatti haadha ijoollee 4 ta'e mitiire abbaan manaa koo nama gaarii kabajamaa akka waan ta'eef waan hundumaa yoon isatti erguu qarshii koo tokkollee osoo hin balleessin mana akka naannoo keenyaatti tokkoffaa kan ta'ee fi yookaas abbaa qabeenyaa tokkoffaa jedhamnee haga waamamnutti umurii koo waggaa 17 guutuu biyya Arabaa keessatti dabarsu jechuun mee isin waggaa 7 miti ji'uma 7 teessanii hagam akka isin cinquu waan beektaniif ani yeroon ijoollee 3 dahee gara biyya Arabaatti deebi'ee abbaa manaa koo qabeenya hunda qixxee yookaas aniifati maqaa keenyatti haa ta'u jennaan ati na shakkitamoo maaliif akkas gootaa jedhee yeroo na gaafatu anis shakkuu miti qabeenyi sirriitti waan jiruuf garuu rakkoo nutti uumuu danda'a jechuun nuti amma abbaa ijoollee 4 taanee waan jirruuf waliin shakkinuu anaafis jabina siifis jabina ta'a jedhee qabeenya gara magaala qixxa lamaanii kan ijaarame maqaa kootti naannessee garuu mana xiqqoo tokko naannoo baadiyyaa kan jirtu immoo maqaa isaatti godhee horiis lafas suuqiis mana hoteelaas yookaan mana nyaataa guddichaas waan qabnuuf akka naannoo yookaan magaala keenya keessatti manni nyaataas tokkoffaa waan ta'eef isas maqaa kootti naannessee waan hundumaa xumuradhee biyya Arabaa koo ergi deemee booda walumaa galatti waggaa 17 teessee hoo yoomimmoo galtee akkas goote jechuun keessa hin ooluuti yeroon waggaa 9 fixee eeyyama fudhee biyya Arabaatii galee haa ta'u malee abbaa manaa koo kanuma gochuuf ergan biyya galee booda innis fedhii koo ishinaa jechuun waan hin gaafe hundumaa gara maqaa kootti naannessee anis ijoollee koo arfan inni ijoollee guddisuun natti ulfaatee maalan godha jechuun mucayyoo naannoo makiinaa tokko taate fuudhee mana kootti akka inni gashu yookaas immoo ishee malee sararatanyaa biraa mucaa kootti hin amanu yookaas ijoollee kootti jechuun na goyoomsee haa ta'u malee mucaan naannooma waan taateef manuma sanatti galtee hojii adda addaa ijoollee guddisuu mana barumsaatti erguu nyaata isaanii hojjechuu mana qulqulleessuu waanuma akkas uffata miicuu waan mana keessaa hin beektu miti. Isheenis waan kana osuma gootu guyyaa tokko abbaan manaa koo ati ingala jettaa maatti ariifattaa namni waggaa 17 miti waggaa 27 namni biyya Arabaa taa'ee jira maatti ariifatta jedhee yeroo odeessu anis yoom ingala siin jedhee garuu ati waa'ee galma koo maaliif si dhibaa jedhee yeroo isa gaafu innis tarii namarraan dhagahee nan gala jetta jedhanii yookaan hiriyoota keetti odeeffatte ta'a yeroo inni jedhu anis ijoolleen tokko yookaas shamarruma naannoo keenyaa halkanii guyyaa iimoo waatsaappii waliin waan odeessinuuf waggaa kana
kana galaa waggaa lamaan kana galaa jechuun yeroo walitti haasofnu edaa isaan icciitii abbaa manaa koo waan beekaniif aqanii abbaa manaa kootti haati manaa kee yeroo akkasii galtii of eeggadhu waan jedhaniif innis nama gaarii abbaa manaa akkasii rabbi isiniif haa kennu jedhee namootatti himaa waan hin tureef har'a garuu abbaa manaa akkasii rabbi isiniin kenne yoon jedhe maal taate jechuun keessa waa hin oolleef. Dubartiin tokko ergi gaa'ela dhaabbattee yookaas abbaan manaa tokko ergi gaa'ela godhatee mana ho'aa ergi arganii ijoollee ergi arganii wanti hundumtiyyuu yeroo adda bahan baay'ee waan ulfaatuuf waan kana namni beeku nama ijoollee fi abbaa manaa qabu qofaa waan ta'eef anis osuma natti ulfaatu waggaa amma kana 17 taa'ee 17 naannoo 18tti yeroo seenuuf galu anis nan galaa yaa abbaa manaa koo biyyi namaa nagaheera qarshiis qabna mana nyaatas qabna mana guddaas yookaas kireeffachuus ni dandeenya manni keenya jireenyarraa hafee kireeffamuu danda'a baajaajiis qabna nuti kanaa booda abbaa qabeenyaati anis gara mucaa kootti galaa yookaas ijoollee kootti gala yeroon jedhu abadaan waan kun ta'uun qabu kanaa booda ijoollees argachuun barbaannu waan ta'eef yoo galte maal hojjettaa achuma taa'ee hojjedhu qarshiima walitti nu qabii yeroo dulloomnu qarshii keenya teenya nyaannaa jechuun abbaan manaa koo yeroo na gorsu anis yaadni kun gonkumaa hin ta'u jedhee gara maatii kootti daawwalee abbaan manaa koo maaliif gal mana orkaa hin galiin maaliif naan jedhaa jedhee yeroo maatii koo gaafu isaanis jireenya keessituu beeka yaantala koo takka jireenya kee keessaa nu baastee jirtaa akka har'aamoo akka durii nu gaafattaa jedhanii yeroo natti himan anis baay'ee takka aaree maaltu jira jedhee mucayyoo mana koo galtu silkii abbaan manaa koo waan biteeruuf guyyaa tokko irratti daawwalee eessa jiraa yeroo ani ijoo isheenis anoon beekuu galgala malee hin galuu ani iddoonni oolus iddoonni bulus waan beeku tokkollee hin qabu sarraatanyaa jettanii mana keessan nagashitan malee abbaa manaa eegi jettaniiti moo jechuun na hifattee miiran taane keessa seentee yeroo isheen ofirraa na deebistu anis tole jedhee waan kana ergi sarraatanyaan akkatti nama hifattee yookaas atuu sarraatanyaadha maaf sarraatanyaa jetta jechuu waan dandeessaniif walumaa galatti gargaartuun koo waan akkas naan jette anis baay'ee takka aaree abbaan manaa koo hojii maal hojjetaa ganama bahee galgala jechuu maaltu fide jedhee mucaa koo ka hangafaatti daawwalee abbaan kee eessa oolaa eessa bulaa jedhee guyyaa tokko yeroon gaafu abbaan koo sitti himuu sodaanne malee namitti masarratanya jettanii mana keenyatti gaashitan isuma waliin bakka biraa bulanii yookaas manatti galuufiyyuu guyyaa 2-3 isaan gaafata ishuma waliin maraata abbaan koo ani maalan beekaree anis dhugaa dubbachuuf waan kana yeroo dhagahu mucaan koo waan mana sobu se'ee guyyaa tokko anis mucaa lammaffaa waan kana isaan hordofeenii abbaan kee rukuteeti ajjeesa jechuun yeroo mucaa kootti himu mucaan koos jecha koo dhagahuu baatanis ergasii ani itti himee booda haa ta'u malee guyyaa tokko gaabbuun koo waan hin oolleef anis nama isa eeguu danda'u yookaas bakka inni bulu bakka inni deemu nama qarshii guddaa kaffalee yeroo ani nama itti bitu innis akka nama itti bite baree ati nama na hordofsiistamoo nama baalagee na gootemoo maal jechuu keetii jechuun abbaan manaa koo yeroo natti eekamu anis lakkii badii maal qabdaayyuun nama sitti bitaa ati nama gaariidha abbaa ijoollee kootii abbaa mucaa kootii wanta akka yaadda'in jechuun dhugaa dubbachuun innis dhugaa se'ee haaluma jireenya isaa itti fufee mucittiittis yeroo hin daawwalu isheenis yeroo baay'ee na hifachuu ka ijoollee kee siif guddisu sitti bademoo maal taatee yoo feete gara ijoollee keetti galikaa biyya arabaa quufuu dadhabdemoo jechuun halkanii guyyaa yeroo na hifattu innis bira taa'ee waan dhaggeeffatuuf maaliif akkas naan jettee kun sarraatanyaa miti moo rakkoon ishee maalii jedhee yeroo isatti dubbadhu innis atis sarraatanyaadha biyya arabaa keessatti asitti haadha manaa taatus achittis sarraatanyaa waan taateef akkuma siif darbe isaanii isheefis darbuu danda'a jechuun yeroo inni na hifatu anis hariiroon akka gidduu isaanii jiru baree mucaa koo bakka isaan ciisanitti qassi jedhii suuta jedhii osoo sin argiin yoo barrii banaa argatte naaf waraabii yeroon jedhu mucaan koos yookaas ijoolleen koo hundi isaaniiyyuu waan jajjabaataniif guyyaa tokko ijoollee koo keessaa mucaa ka durbaa tokko viidiyoo waraabdee bakkuma isaan ciisanitti
goote waan na ergiteef anis dhugaa dubbachuuf rabbiin gaafa nama salphise bakkuma fedhetti nama salphisa mitiire isaanis barrii isin cufanne barriin bakka ciisa koo kan dura ani keessa ciisaa ture siree koo waan hundumaa uffata koo uffachuun akkuma haadha manaatti abbaa manaa koo waliin viidiyoon qat jedhee waraabamee waan naaf ergameef anis viidiyoo kana ilaalee maatii kootiin innoo akkasi'a sarraatanyaa waliin akkatti jiraachaa jira ani maal godhaa jedhee yeroon gaafu isaanis jireenya haadha manaaf abbaa manaa keessa galuun barbaannu yoo feete gara jireenya keetti koottuu jechuun natti himanii anis guyyaa tokko isatti deebisee namni sin argee jira osoo isin mana hoteelaa deemtanii ati garuu naan sobuu hin dandeessu jedhee yeroon isatti himu innis maal ta'uu barbaadderee akkan maal sii godhu feete ufii biyya namaa teessee ati akkasitti waggaa amma kanaa teessaayii anis bagan akkas godhe kaa jechuun yeroo natti himu anis bakkuman jiru wallaale kana gochuusaa yookaas irri biyya keessa taa'u akkasumatti oolee bulaa waggaa amma kanaa nagaa nu eega jechuu koo osoo hin taane garuu isa inni bagaa maaltu achi taa'isiin jedheree isa inni naan jedhetu baay'ee takkana aarsee ani amma waan isiniin jechuu barbaadu qabeenya hundaa harka koo waan jiruuf wanta akka waan inni qabu mana xiqqoo tokko akkuma dura isiniin jedhe naannoo magaala handaaraa garuma baadiyyaa akka jirtu ishee qofaa qaba malee qabeenyi hammi kun baajaajiitii kaasee mana nyaataa yookaas suuqii mana jireenyaa magaala guddaa keessaa kan hin qabu hundi maqaa koo waan ta'eef anis durumayyuu beekadhee galata rabbii maqaa kootti waan galgashadheef namoonni baay'een yeroo waan kana itti himu abbaan manaa kee tasuma kana hin hojjetu in sobdaa abbaan manaa kee nama gaariidha yeroo namoonni naan jedhan namoota tokko keessa viidiyoo isiniif erga yoon jedhu ergii yeroo isaan naan jedhan viidiyoo sana immoo eenyu akka waraabe dhugumatti ijoollee koo fixuu waan danda'uuf gaafa viidiyoo sana arge namni mana sana keessa jiru ijoollee uma koo waan ta'eef anis kanuma sodaadhee zim jedhee buleessi koo ka hangafaa poolisii magaalaa Finfinnee keessa waan jiraatuuf viidiyoo sana ergii yoo ragaa waliin viidiyoo sana naaf ergite ammuma aqeen bakka inni ciisutti isa hambisaa jechuun itti dhaadachaa waan jiruuf anis viidiyoo kanatti yoo erge buleessi koo baay'ee aaraa waan ta'eef achuma deemee isa ajjeesuu waan danda'uuf anis lubbuun namaa mana koo keessatti akka bahu yookaas immoo warra gumaa akka taanu waan hin barbaanneef obboleessa kootiin sobee silkii koo keessaa viidiyoon sun dileetii ta'ee dhugaa rabbiiti garuu yoo na amante yookaas amantaa keetti yoo amante rabbii jedhee sii kakadhee biyya kanaa nagaan nan gashiin jedhee toon sii kakadhu na amanuu diddaa'ee ija kootiin argee jedhee yoon itti himu obboleessi koos gonkumaas hin amanuu inni nama gaarii waan ta'eef waan kana hin hojjetu jedhee waan na falmeef yookaas nama guuteef egaa akka naannoo keenyaatti namni amala qabu mataa oliin qabanne waan kana hojjeta jedhamee hin yaadamu mitiire abbaan manaa koos nama akkasii mataa oliin qabatu nama hundaa xiqqaa guddaa waan kabajuuf namni ammallee osoo ani viidiyoo kanaan qabu ta'e hin sobdaa situ badii qabanaan jedha malee inni badii hin qabaa namni nama akkasiiti inumaa sarraatanyaatti gaddeebi'a jedhee namni waan hin yaanneef anis waan godhu wallaalee guyyaa tokko eengala jedhee karaa tikeettii kutachuuf yeroo maadaamii kootti himu maadaamiin koos ramadaanii amma ufaa kana jiru isa ooltanaan jettee anis ammasitti obsaabee taa'aa waan hin jiruuf namoonni ijoolleen shamarranii hiriyoonni koo natti aanan osoo biyyan galiin nama itti bitii ajjeesii lubbuunsaa addunyaa kanarra haa darbu yoo akkas ta'e malee atis heerumuu hin dandeessu innis waan siif godhuun qabu jedhanii namoonni baay'ee waan itti maniif mee isin namoonni seenaa koo kanaa keessan baa manaa kee asuma soo jirtu akka inni du'u godhinaan jettu moo callisiituma mana keetti galii seeraan mana keetii isa baasii ijoollee kee guddifadhu jettu moo an dhugaa dubbachuuf yoo ta'e miidiyaa kanarraa namoota seenaa isaanii himatan namoota baay'ee dhaggeeffachaa waan hin ooluuf garuu seenaan namootaa kan na caale yookaas kan akka kootti gubate hin jiru yoon jedhe sirriitti waan jiruuf ani galata rabbii qabeenyi koollee harka koo waan galee jiruuf garuu lubbuu nama kanaa baasuuf daqiiqaa qo'anillee natti hin fudhattu waan ta'eef garuu maalan godhaatii waan godhu dhabee callisee abbaa ijoollee kooti jedhee obsee yoon taa'es inni guyyaa tokko ammallee natti daawwalee waan baalageetii waan na tuquuf ati amma kana akkatti hin jiraanne atuu akkasii atuu sana yoo feete
kootu yoo galte immoo eessatti galta jechuun dhugaa dubbachuuf isuma ammaallee waraqaa mana koo fi waraqaa hundaa osoon of harkaa qabu na doorsisaa waan jiruuf maal gochuu akkan qabu isin hordoftoonni yookaas daawwattoonni namoonni walumaa galatti seenaa koo dhaggeeffattan mee maal godhinaan jettu dhugaa dubbachuuf ji'a kana keessa gala jennaan maadaamiin koo na diddee ramadaanii oolinaan jette malee an dhugaa dubbachuuf galuu waan barbaadu yoon gales eessattan galaa gubatan na eeggata isa waliin ganaa wal lolla namni tokko gaafa wal lolu harki darbuu hin oolu yookaan isa na ajjeesa yookaan natu ajjeesa kanaafuu yookaan biyyuma kana keessatti of ajjeesuullee waan hin yaaduuf yoo of ajjeesellee ijoolleen koo xiyyaara ilaalaa hafti kara ilaalaa hafti jedheen waan baay'ee waan hin yaaduuf mee maal gochuu akkan qabu isin seenaa koo kana dhaggeeffattan yaada keessan naaf qoodaa galatoomaa ulfaadhaa itti obboleettiin keenya. Seenaa haga har'aatti ijoolleen natti ergatan keessaa kan akka seenaa har'a na gaddisiise hin jiru sababiin isaa bakka itti gaddi wayii qaba. Dhugaa dubbachuuf ani yeroo tokko viidiyoo makiyya kana yuutuubii kiyya jala gaddeemtanii yoo ilaaltan seenaa koo namoonni baay'een ni beektanii namoonni baay'een keessan immoo yuutuubii kana jala deemtanii baay'insa gadi hin fagaatiin ni argattanii anillee nama akkamii akkan ta'e an dhugaa dubbachuu fi namoonni natti siqan maannaan jiru beektanii ati akkamittiin akkas yuutuubii hojjetaman maal obboleettii keenya kana maal jechuu barbaada addunyaan kun gabaabaadha guyyaa duunu hin beeknu akkamitti akka addunyaa kanarraa kaanu hin beeknu an akka yaada kootti yaada kiyya akkasii qooduu barbaadu namoonni baay'een lubbuu isaa baasii maal godhii sana godhisiin jechuu danda'anii namni lubbuu namaa baase guyyaa tokkoyyuu boqonnaa hin argatu riba nagaalee rafee hin bulu inda'uun kadu'e sanatullee obbaafata malee ati umurii kee guutuu rifachaa siqaayii argaa hafta waan ta'eef ani walumaa galatti akka yaada kootti seera qabeessaan barri amma bara seerri jiru ta'uu baatus manni kee qabeenyi kee hankee waan ta'eef sarratanyaa sanaa fi isa ofirraa baastee qabeenya keetti jiraachuu hin dandeessa inni lammaffaa immoo sarratanyaa sana ofirraa baastee abbaa manaa kee araarfattee abbaa ijoollee kee waan ta'eef waliin jiraachuu dandeessan dhaamsa kooti sababiinsaa fakkeenya abbaa manaa fi haati manaa inni amma noormaalii nan fuudhe hin jenne maal gootaree jee namni tokko yoo nama tuqe kanumaaf fiigdee jireenya kee diiguu hin qabdu gara isaatti deebitee yookaas immoo gara mana keetti galtee namoota gidduu keessanii osoo araaramtanii jiruu keessanitti deebitanii akka yaada kootti natti tola namni nama ajjeesu boqonnaa hin argatu waan ta'eef jechuu kooti garuu namoonni baay'een keessa maaliif akkas jettee haa ajjeeftu boqonnaa hin argattu heerumuu hin dandeessu isheenii waan akkasii jechuu hin dandeessanii garuu wantichi akkana miti akka harree yaadnu kana hin ta'u dubbiin booddee gaabbuutu jira sababiinsaa lubbuun namaa har'a waan qoosaa miti keessaafuu abbaa ijoollee ofiiti nama yeroo dura qarshii sirriitti walitti qabee dafqa ishee takka illee osoo hin balleessin asiin gahee jireenya kana asiin gahee jechuudha soo nama baalagee ta'e qarshii ishee taasa'aa ture garuu nuti warri shamarranis badii takka qabna sababiinsaa waggaa 15 16 waggaa 7 as taa'uun keenyayyuu badii tokko namni tokko ergi jireenya dhuunfaa isaa eegalee abbaa manaa ergi ta'ee jireenya ho'aa baree mana ho'aa dubartii baree ilmoo ofii baree waan ho'aatti galuu baree deebisee immoo qorree jiraachuun baay'ee isatti ulfaata. Maaliif namni tokko erga jireenya eegaleen ulfaata jechuudha. Kunis badii qabna warri shamarranii badiin keenya kana jechuudha. Addunyaan nuuf hin guutu asiin kana goona mana ijaarra soofaa gashinee kana goona sana goona nuti addunyaa ma eegna warri dhiiraa garuu akka keenya miti sababiinsaa nuti garaa kutannee kushinaa arabaa keessatti waan teenyu isaan garuu akka keenya miti ani yaada kootti namoonni baay'een kan akkasii warri jiraatan illee kanarraa barumsa fudhattanii jireenya keessan hamma ta'e fooyyeffattanii gara mana keessatti sogaltanii baay'ee gaariidha jedhee yaada sababiinsaa namni jijjiiramaa deema waan ta'eef inni akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya bakka dogoggoree dhiifama gorsa kee maaliif akkanatti hin ta'u gurbaamti sun addunyaarra baduu qaba warri jettanis yaada keessan qooduu dandeessanii ani kan hin qoode yaada kiyya jechuudha sababiinsaa an dhugaa dubbachuuf akka yaada kootti namni lubbuu baase boqonnaa argata jedhee hin yaadu maaliif argees beekaa argaas ture waan ta'eef jechuudha sababiinsaa mucayyoon tokko aartee kaa'imaa isheetti mucaan suni hin ajjeefte jechuudha.
ofuma ishee waraanti ajjeeftee biyyuma keenya mucayyoon sun hagammaatti hin heerumnellee sammuu ishee likkiin jiru dubartii biratti argite kan isheen ajjeeftee haga ammaatti ofiis gaa'elan godhannee waggaa 9 olii siqaa ishee yookaas immoo rakkoo guddaa arguu jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf harkaaf miila hidhanii naannoo waggaa 4 teessee achii booda ammallee sammuu ishee sirrii miti jedhamtee gadi gadhiifamtee jirti. Kanaafuu obboleettii kiyyaa ani akka yaada kootti kanuma bichaa sii qooda lubbuu isaa baastee boqonnaa hin argattu sumatu siqaa itti hafa immoo nama garaa gubuuf jecha yookaas immoo sararatanyaaf abbaa manaa keessarraa fudhatte kana garaa gubuuf jecha iyyuu abbaa manaa keetti araaramuu qabdan dhaamsa kooti. Sababiin isaa isin har'a abbaa ijoollee 4ti. Ijoollee 4 kun mukatti nam'iti moo eessa dhaqxi moo bakka ijoollee keef yaaduu qabda. Giree jireenya keetti deebitee ijoollee kee guddifachuu qabda. Ati har'a haadha qabeenya waan taateef namni akkasii immoo jireenya ofii balleessuu hin qabu. Ati ammas lubbuu abbaa manaa kee baastee deebitee rakkachuu kadhachuu dandeessa waan ta'eef ijoolleen keellee adda faca'uu waan danda'eef waan kanatti asuma hin raawwatiin dhaamsa kooti warri kaan immoo yaada keessan qoodaafi.